Kenyuma Jimma, Kenyuma Walaga, Kenyuma Wallo. Qeeroon Jawaar malee hin taa'u duurattu, bilqanya deemi makiinaan si gatee. Qeeroon Jawaar malee hin taa'u duurattu, bilqanya deemi makiinaan si gatee. Leencuma taatiin molleen jiralee, leencuma taatiin molleen jiralee, dooktarii Lilliitee dalleen nu ga'ee. Galatama! Amma sagantaa karaa waldaa deemee boodooniin jiru. Ulfaadhaa, galatoomaa, teessoo keessan qabadhaa. Koreen naamusaa daa'imman hunda isaaniitu maanguddoota teessoo keessan akka qabattan kabajaadhaan isin gaafanna. Warroonni waltajjii irra teessanillee filis iddoo keessan akka qabadhaa. Hanga isin iddoo qabattanitti obbo Jawaar haasawa inni nuuf godhu tokko illee waan hin jirreef naamusaan akka nuuf iddoo qabattan isin kabajaan isin gaafanna. Adaduma isin daftanii iddoo qabattaniin Jawaar gara waltajjiitti dhufee haasaa godha. Yoo dhaabbattan dhufee haasaa gochuuf hin ta'u. Daddafaatii taa'aa, Jawaar haasawa isinii haa godhu, gaafiillee lama sadi hin fuuna. Yoo teessan booda gaafiin gaafannee haasawa hin godhan jettanii qomatina. Taa'aa, iddoo qabadhaa. Amma mee deebi'aati taa'ee gaaffiidhaafis dafa kan haalli mijaa'u. As biran sarru, as biran sarru. Lakki, warra duuba jiruuf hin ta'u. Ol ba'uu hin danda'amu. Na ol hin danda'amu. Warri koree keessummeessituu dura kana akka nuuf tuftan. Amma sagantaa seenamee jira. Achi ka'e. Daarektii fuula isaatti qabu. Egaa ammas namoonni kitaaba bitachuu barbaadan kitaabni ammarraa kaasee duuba sanitti €50 50 bitachuu ni dandeettanii jechaadha. Biyya Jarmanii gitti, biyya Jarmanii, Awurooppaa, Jarmanii. Kitaabni waan ta'eef ammarraa kaasee €50 50n isa mallattoo hin qabne akka bitattan kabajaadhaan isin gaafanna. 50 ka mallattoo hin qabne. Keessummeessituu dura kana Ka mallattoo hin qabne akka 50. qulqulleessitan gama sagantaa itti aanutti dabarra jechuudha. Mul'atu. Tap tap copy link godha, copy link godha, tap tap godha. Maal isin Egaa namoonni tap tap godha. gaafii qabna jettanii yaaddanis gaafii lamaa sadii hin jira jedhamee jira waan ta'eef gaafii keessan obbo Abdoo Qaadii namoonni gaafachuu barbaadan gamasiin gaafachuu ni dandeettanii, achi booda gaafii keessan gaafatan jechuudha. Tap tapiin xiqqaadha, tap tapii copy link, tap tapii copy link. Firee takka takka hin kenna, firee waan nagaa. Namoonni bitaaf Giftii waan nagaa kenna. hundi keessanuu namoonni bilookii kana keessa dhaabattanis teessoo Waan keessan nagaa kenna. qabadhaa yookaan gara duubaatti deebi'uu dhaabbadhaa isin jedha. Teessoo kiyya, aboo kiyya. Loliin, loliin, loliin tasgabbaa'e. Loliin lolaa, lolaa. Okay. Teessanii Jawaariin garasitti affeeruuf jennaa, wanni haftan ta'a. Yoo namni ka'e garuu haasawni isaa hin dhaabbate jechuudha. Gara keenya naamusaaf kana godhaatu waan biraatiif miti. Egaa koreen keessummeessituu please bakka kana kan nuuf. Kabajaan isin gaafata. Galatooma namni maayikii wireless tokko asii fuudhan asitti nu deebisaa galatooma. Warri waa qabdan. Egaa amma kanatti asuudhaan Galatooma. Warri waa qabdan waa fi kennaa. marii hawaasa wajjin sagantaa godhamudha. Egaa gamanumaan obbo Jawar Muhammadiif bakkuma ta'anitti Boodigaardiin isaan karaarraa godhan. Okay. Egaa obbo Jawar Muhammad barreessaa fi hoogganaa qeerroo Oromoo haamileedhaan gara waltajjii kanaaf simattan. Amma haasaa gochuudhaan namni haasaa gochuudhaan. Sikeetumaaf. Come on then. Ayyaani Haasaa gochaa jira. Hunda dura Rabbiin nagaa waliin deebise. Amiin amiin. Galanni haa ga'u. Sagalee. Yaadannoo hedduu walirraa qabna. Egaa yeroo jalqabaaf as kan dhufe gaafas hedduun keessanii ni dhaga'ama. Gaafas duraa dhufu hedduun keessan yeroo isaan qurxummii irraa haftanii as geessanii dargaggeeyyii turtanii akkana walitti dhiphattanii dhiisi dachi bal'ootu rabshaa ajaa'ibaa irraa turtan. Haraa garuu gurguddattanii mana ijaarrattanii naamusa ajaa'ibaatiin wal obsitanii sagantaa kana fakkaatu qopheessuu keessanii hedduu na boonsisan warri Jarman. Akkana. Kanaaf yeroo hedduu akkuma hin jedhutti rakkoon biyya keenyaa dhugaaftee biyya namaa gaafa dhufu ambaasadara biyya keenyaati, ambaasadara uummata keenyaati. Wanni guddaan uummanni keenyas ta'e uummanni biyya kanaa irraa eegu biyya dhuftan kana keessatti barnootaan, hojiidhaan, bultiidhaan, hawaasummaadhaan gama maraan if dandeessanii yoo jiraattan biyyi isin qeebalte tunis bagan qeebalee qeebaluu isaa kiyyatti hin gaabbuu jettee jechuun biyyi tunis. Uummanni keessanis baadiyyatti hafe. Gaafa isin wayyooyitanii isaallee gargaara. Gaafa tokkummaa keessan jabaatee mul'atu isaan irraa dhalachuu keessanii waan qaban guutummaa hiikkatanii biyya kanatti isaan isin erguu keessaniif hin gaabban jettu. Ni gaabbanii ree? Hin gaabbuun hiikkaan isaa waan biraatii miti. Waan dalagnetti hin gaabbinu. Maal dalagne? Cunqursaa ni qoranne. Dhugaa qabu ni baafanne. Tarsiimoo lafa kaayanne. Tarsiimoo sana hojii teenyee warra baankii taankii qabu akkuma duwwaa aangoo irra gadi buufne akkasuma goonemi. Keessa kitaaba haaraa hedduu isin himu isin dubbisaa gara fuuldura waliin mari'attu. Kitaabni kun seenaa ani isin wajjin dalage waan biraan qabu. Waan dalagne keessatti Jarman keessatti waan dalagne biyya bakka waan dalagne tokkoffaa dhugaa waan qabu dhugaa waan qabsoo akka kitaabni jechuudha. Dhugaa keenya nutuman nu cabsan jennee alaan alaa wayi waachaan. Beekumsa qabnu, muuxannoo biyyoota biraa qorannee yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama fidne jechuudha. Har'a hoo waggoota 6 dabre keessatti waa'ee nu keessa dabre. Gariin kaawwee lafa galma hin geenye, gariin kan eegalee nutti dhufe. Amma bakka irra jirurraa maalitti deemaa jirra boqonnaa itti aanu tajaajilti qonni jiruu barbaada. Kan dubbachuu eegallaan baaraganii jiran, rirrifatanii jiran. Akkam jechuu jiran. Dhugaadha. Waggaa 2n dabre eegalee dhaabee booda itti hasaasaatiin ture. Amma immoo itti iyyuun eegale. Itti iyyinee itti lallabee dhaga'uu waan iyyisiisuu danda'u jechuudha. Kana beekuu qaba namni. Inni iyyisiisna. Mootummaa garagalchuuf deemanii mootummaa guddisuu barbaadanii jiran. Lakki. Kun mootummaa guddifne agarree jirra barbaachinaa miti. We have done it. Guddisuu barbaadan har'a gaafa muuxannoo qabnu dhiisi. Gaafa theory qorannee iyyuu lafaan geenye agarsiifnee jirra. Warra akeeka mootummaa guddisuu jedhanii ifa deemaa jiru. Mootummaan ofii kufaa jirti, dhiibbaa keenya barbaadu. Wanni jechaa jirru mootummaan gargar lafa dhayaa jiru akka duratti hin kufneef lafa akka duratti hin kufne. Mootummaan maqaa Oromoo baadhattee maqaa Oromoo nyaatte. Mootummaan maqaa Oromoo baadhattee Oromoo salphifte qaalessite kana nurratti akka hin kufneef lallabaa jira malee ofii kukutu jirti, waan guddisuu ajaa irraa qabu jechuudha. Ammoo we are asking for compensation. Waggaa 2 walakka erga dhabee itti hasaasnee sossobnee biyya nagaa buusa. Diinagdee kufe, maqaan keenya bada, salphanne maqaa keessaniin jennee kadhanne dadhabne. Kadhanne dadhabne jechuudha. Amma akka uummanni dhaga'u qabutti, akka addunyaan dhaga'utti itti lallabaa jira jechuudha. Yoo dhagayan ifis biyyas baraaruu danda'an. Garuu immoo dhaga'uu baatanii gurra isaanii gubboon coomsee kanaan itti fufna jennaan maqaa saba kanaa qabatanii ittiin dhufu xureessuu hin ayyamu. Biyya keenya ka abboonni keenya keessa rakkoo meeqa ta'an waan biyya sanitti taane bineensu hin taane har'a bineensu keessaa baay'ee qoru salphisuu hin ayyamu jechuudha. We are asking for compensation. Lallabaa jirra, lallaba keenya dhaggeeffadhaa. Raftanii fireena qabdanii, raftanii fireena qabdanii, quuftanii, quufa keessa dabartanii, bokoytanii, nurratti dhootanii xuriin dawwiina yammuu quufa san irraa bunaa dhalanii. Oromoo dhagaya. Uummatni keenya rakkoo har'a keessa jiru kana zamana Minilikis argee beeku, zamana Haile Sillaasees argee beeku, zamana Mallasaatis zamana Zarguus argee beeku. Rakkoo kana hunda obseet bornaasirraa kaleessa dargaggummaa keessaan godhe, kaleessa bologaa keessaan godhe, har'aa bor wayyaan fooyya'u itti hammaataa, itti hammaataa, itti hammaataa deema. Kana caalaa hin obsinu jechuudha. Sirraanis sirraa'uu baannaan immoo bakka buunaa jechuudha, hundaa hin qabu. Warra afaan hin beekneef አማርኛ ላይ ለማሰብ barbaada። ቋንቋ ለማትችሉ ልጆች እዚህ ላላችሁ እየተናገርኩ ያለው ምንድን ነው? አልጸጸትም፣ አይቆጨኝም የሚለው የእኛን ታሪክ፣ አብረን የሰራነውን ታሪክ፣ የነበረውን ጨቋኝና አፋኝ ስርዓት ለመለወጥ በሀገር ቤት ከቄሮ ጋር፣ በውጭ ሀገር ከዲያስፖራው ማህበረሰብ ጋር የሰራነውን ታሪክ፣ የነበረውን በደል እያየን ከማልቀስ ባለፈ አጥንተን፣ ተመራምረን፣ ተዘጋጅተን፣ እቅድ አውጥተን፣ በአነስተኛ መስዋዕትነት ታንክና ባንክ ይዘው ሲጎርሩ የነበሩትን ቦታ ያዙ። Now አሁን ባለው ሁኔታ መንግስት መገልበጥ ፈልገው ነው፣ መንግስት ለመጣል ፈልገው ነው ብለው እየተንቦቆቦቁ ነው። ዓላማ። ስንወተውታቸው፣ በጆሮቸው ስንመክራቸው፣ ስንለምናቸው፣ ስንማጸናቸው ፍራቻ ስለመሰላቸው ጆሮአቸውን ደፍነው ሀገርን ይዘው እየሄዱ ነው። እኛ እየወደቀ ያለ መንግስት ሀገርና ሕዝብን ይዞ እንዳይወድቅ፣ ከወደቀ በራሱ ጊዜ ውደቅ፣ ሀገርን አፍርሶ በህዝባችን ስም እየነገደ የህዝባችን ስም ይዞ መቃብር እንዲገባ ላለመፍቀድ ነው እየተንቀሳቀስን ያለው ማለት ነው። ይህ ስለሆነ ለሀገራችን ህዝቦች ያለኝ መልዕክት ኢትዮጵያ በታሪኳ ታይቶ የማይታወቅ አደጋ ውስጥ ያለው የኢኮኖሚ ችግር፣ በየቦታው ያለው ጦርነት፣ የመንግስት መልፈስፈስ ሀገሪቷን ወደ ከፍተኛ አደጋ እያደረሰ ስላለ እያልኩ ያለው እያለን ያለነው we need to wake up። ህዝባችንና ሀገራችን ወደማይመለሱበት ከፍተኛ አደጋ ከመግባታቸው በፊት ድምፃችንን ከፍ አድርገን እየለመንናቸው እየተማጸንን ነው። ከፈጠራችኋት ብልጽግና የምትባል ደሴት፣ የኢትዮጵያን ህዝብና የኢትዮጵያን ሀገር የማይመስል ደሴት ውጡና የኢትዮጵያን ህዝብ ኑሮ ተመልከቱት። ህዝቡ ወጥቶ አርሶ መግባት አልቻለም። ልጁ ትምህርት ቤት ማዘን መላክ አልቻለም። ቤቱ ህጻናቱን መመገብ አልቻለም። ይህ ሁኔታ የሀገርን ቀጣይነት ለከፍተኛ አደጋ ያደረሰ ስለሆነ ሁሉም ተረባርቦ ወደ መስመር መመለስ ያስፈልጋል። ለዚህ ትልቁ ድርሻ የመንግስት ሆኖ ሳለ መንግስት ግን አመራር ላይ ያሉት ሰዎች ግን ከቀን ወደ ቀን።